suuta nama seena sagalee seena. Ashama kaftor doftoota kiyya bakka itti nageenya sinaa qabu charas video biraati walitti deemnee jira video kanatti akka bohaartan abdii guddaan sirqa muuziqaa hamma gadhiifametu jira muuziqaa Natsaannet Sultaan bitu kan sirba gurbayyoo sinnatti tole gurbaa maaloo jedhuuni kaayisee baay'ee beekamte sanda sirboota baay'ee qabdi sirba kana amma Zaaraatu biratti gadhiifamee jira walii react goona namoonni chaalee kana faraatota yoo jiraatan subscribe gochuun argatanii mallattoo notification tuqaa yaadoo qabattan comment barreessaa gara video Zaara Leenca multimedia leenca fikru maaf didda Natsaannet Sultaan yeroo baay'ee garuu namooti maybe sirba reaction kan irratti hojjechuun baay'ee namatti tolu maaliif yoo ta'e copyright madadha irraa copyright amma reaction hundumtuu immoo copyright qofa kan inni qabu maybe kunis amma qabaachuu danda'a yookiin dhiisuu danda'a wanti beekamaan jiru garuu please namooti youtuberooti yookiin warri muuziqaa hojjetan reaction free nu godha akka nu sirba hundarratti hojjennu yoo barbaadan free nu godha maaliif kan irratti hojjee sarratti hojjennu comment namoonni keessaa nu gaafatan jirtu waan ta'eef copyright madadhamne osoo danda'e kan copyright hin qabne filannee hojjennu nuti tolanuuni maybe YouTube irratti dhiibbaa mataa isaatti geggeessuu ni danda'a jedhee yaada sanii fi copyright qofa nuti ta'a jira reaction inni sanii free nu godha ilaalcha keessa nuuf galchaa kana jechuuf jenne Slow te yookiin beekaa tasgabbaa'ima suuta nama seena sagalee seena nama tola baay'ee. Shubbistooti kun yookiin daansirooti baay'ee nama tolu keessumatti ijoollee warreen TikTok irratti baay'ee jaalladhuudha. TikTok irratti baay'een hordofan follow isaan godhe baay'ee warra daansii danda'anidha. Beekamtii isaanii karaa TikTok irraan kan isa dandeessaanii mul'isanii gama aartii keessa galaniiti kan isaan shubbistoota ta'anii keessin muuziqeessitootaaf kilipii bareechaa jiranii baay'ee danda'u baay'ee nama tolu. Muuziqaallee baay'ee bareechu. Garuu namichi kun yoo namatti yoo namatti fakkaata yookiin kanaan fiilmii haa ta'u fiilmii alaa haa ta'u waan ta'e irratti miidiyaa waan ta'e irratti beekamaadha yookiin namichi yookiin nama isa fakkaatutu jira yookiin taphataa ta'u malee namni kun nama kanaan dura beeku natti fakkaata garuu nama kana jechuun namatti cima malee baay'ee bareeda beeka. Daansiroota asirratti koreograafiin isaanii baay'ee namatti tola. Haala gaariin hojjetaniiru baay'ee kilipicha bareechee jira. Sagalee isee beekaman hedduu namatti tola. Lookeeshinii filatamaadha. Kwaalitiin ajaa'iba. Muuziqaa baay'ee namatti tola. Paartii nama baay'ee namatti tola garuu irra deebisan dhaga'amu bada. Dhaga'amu nuyi dhaga'amu garuu shamaddalu qabatamu. Gurbayyoo matseetii yookiin kitaabatti beejira yookiin maal ta'u malee muuziqaa isa kanaan duraadha poosterii kun asirratti kan isheen dubbisaa jirtu jechuudha. Gurbayyoo subbasiisaa kanaan dura baasee jirtu isadha poosterii isheen dubbisaa jirtu kuni.
Gurbaa kana baay'een jaalladhe. Kan akka dhiiraa jaalatu durboonni immoo akkama ta'anii dhugaa baay'ee namootuma bareecha dhugaa. Qaamni isaa fiizikaal isaa baay'ee namatti tola. Abbaa fiilmii wayii fakkaata. Qooyi nama kana iddoo fiilmii wayii hojjetee beeku fakkaata. Gurbaan kun baay'ee namatti tola. Baay'ee namatti tola. Walaloo kana Saamigootu barreesse. Poostera isaa roon isaa turanii waan Saamigoon barreesse kun amaleeffatamaa wayiiti. Yeroo baay'ee biitiin isaa wanta bakka jirani sirbannoo fi baasaa ture sirbanni seera kan iddoo kennes walitti dhufa. Amaleeffatamaa wayii qaba wanta inni barreessu jechuudha walaloon isaa. Kanaaf paartiin kuna waan akkas jaallata Saamigoon jala. Dhugaa baay'ee namatti tola. Maybe lookishiniin okay. Lookishiniin kun Xooraliyocha ta'uu maala ta'uu naannoo gamoo kana gamoo dudduuba kun kan kanaan dura gidduu ta'e wayii eebbifamee ture gamoon kun maaloo humna nageenyaa maal akka iddoo sanaan garuu mee argee kan iddoo kun baay'ee namatti tola. Maybe isaan duddachi gaggatanii jiru seen walakkaa isaanii dhaabatteetti kan iseen sirbaa jirtu. Baay'ee bareedu dhugaa kilipii baay'ee namatti toludha. Intalis baay'ee bareeddi. Amma akka waa'ee intalaa maal lagachi? Oh, dhumaadha kan ta'an. Wow, dhugaa muuziqaa baay'ee namatti tola. Muuziqaa baay'ee bareedaadha. Maaf diddaan isaanii Sultaan Director Leencoo Fiqru. Simageenyi Saamu'eel. Kan duras gurbaan kanatti diittaama stuudiyoo simee diittaamatu hojjetanatti fakkaata. Biitiin fayyadamu baay'ee namatti tola. Kanuma beechuun Saamigoon wanta inni barreessuuf wanta inni hojjetaa ture waluma fakkaatu qoontiin isaanii beeka. Haalli yeedaloo isaanii, walaloo isaanii, biitii isaanii wal fakkaata. Masiinqoo Deggisew Abbabee, Sinematogiraafii Efreem Tsaggaayee, Sangaa Biruu Girmaa Iyyooba Dimaas, Iyyoobiin beektu baay'een keessanii sirboota hedduu afaanoo baay'ee diitii godhaa baay'ee danda'an illee Kiroogiraafar Beetsinaat, Meeqaa Beeshin, Moodel Yoonaataan Maatiis Gabbade. Production manager manage production Leencaa Malteedha production Leencaa Malteedha producer Zara Entertainment tokko kun dabali ta'e natti fakkaatu production manager production Leencaa Malteedha selam kana fakkaata muuziqaa baay'ee bareedudha hundi keessan deemaati daawwadhaa linkii isaa descriptionii jala jira deemaa daawwadhaa sinyechi barbaada yaada qabaadhaan commenti barreessaa linkii isaa jalqaba commenti jala sinii kan godhaa yeroo biraa viidiyoo biraatiin godhatti deebinutti nagaan tura.